bultii oowwifannaa jette jettee namaa gurrarraa cuufannaa gammachuuf sadoodhaan bultii oowwifannaa jette jettee namaa gurrarraa cuufannaa waan bultii nuti gurraa maganfannaa kan bultii nuuf jaan birraa dabar'ee ililliin urgooyte dilii maalan qaba rabbii kiyya gooyte jedhee muuziqatti afaan ofii katee hojii isaa jalqabaa ummatatti hiixatee nama gurra qaree sagalee akka dammaa dhageeffachuu malee lammiin biyyaa cufti isa jibbeen beeku maandisa muuziqaan kallattii akeeku. Rabbi moo namuma kan seera jallisee haati teenya takka maltu addaan nu baasee jettee sirbaan waan si dhibeen kaasne obbolaa wal jibbu gaabbeen garaarraasne mariin furuu beekee rakkoof dhuunfaaf garee tokkummaan leellisne namni sirraa baree karaa iyyaafattee mana abbaa gadaa nageenyaaf sirbitee ispoortii fi aadaa bareeddu Oromoo Monaalizaa caaltu dachii haadha margaaf ogguu ragaa baatu eenyutu si ta'ee akka keetti sirbaa qaroo qaroominaa tokkicha akka dhibbaa. Oromoon dhiiga tokko yoomuu waliin hin oonnu Oromummaan dhiiga amantaan waliin qoonnu shira diinaan wal qoonnee walitti yaannu shira gaafa rakkoof gaddaa namatu waliif jira diina nu gidduu seentu of keessaa balleessaa Oromummaan jaalalaa tokkummaa jabeessaa jettee nuuf sirbitee nutti agarsiistee karaa si yaadanna yoomuu dhaloonni bara baraan nagaan boqadhu goota koo. Doktora kabajaa Artist Alii Birraatiif.